Lafan si buusaa maalan si godhaa yookaan immoo piroopagaandaa Iliyaamii gidduu teenya haasofne guruppiidha ninnaan guruppii irraan dhufee nattaasa'ee guruppii irratti arrabseetanii guruppii irratti hin arrabsineen akkasi miti jedhee mana sodaachisee akka waan hin sodaadhutti an hadha reefin arga obboleesson irraa deemiin jedheen. Sana booda tokkummaa bira dhaqee maqaa si balleessa maqaa kee hin xireessa amma kun imoonni hedhu hin beekuun imoonni ittiin naan jedhe sana. Lakkoofsa jarra lanus hin beekuun. Sagalee immoo namni amma sagalee naasaara miti an sagalee dhaan naasaara. Sagalee kan koo immoo tiiktookii koo jalas gadi buutanii naan sagaleen koo jira. Sagalee koo kana fuudhee namni itti fayyadamus an sagalee koo itti fayyadamaaf miti an. Waan hin haasa'e hin qabu nama faana. Mucaan kun anaaf haaraadha. Waan inni isii bilooke hin qabu. Waan inni isii arge hin qabu. Gaafa akkasitti dubbatamu maaltu ta'ee jedhee ta'ee yaada keessa gale an. Kaleessa malee leengadda gaafa jarri maanno Iliyaam kana fa'i wajjin immoo irraan guruppiidhaan hin dawwalanu maaltu akka ta'e wallaalee sana booda kun maal jedhaa hadha immoo eegeen dhabe. Nama na himatu kana ni dhaqee bara jedheen eegee dhabe. Birrii meeqa jedhee birrii kuma nama shantu si himataa jedhe. Mucaan kun jechuudha. Nama shantu si himataa birrii 100,000 meeqa wayii namarraa fuuteetta 100,000 meeqa jedhe. Kanumti isaa immoo 100,000 meeqa jedhan. Kanumti isa kana. Sababni jira maaliif sababni kun Amma mulee sababni kun hundi mulee carraa fuudhamee walii kenninu. Mulee Amma jaarraa koo tokko yoo seerri biyya kanaan qoy kabajama abdii ta'e abdii atamma himataa tokko miti. tokko Ilaa tokko anarratti qoy irratti abdii yoo ati carraan haasana mana kanaan marsaa. kabajama yoo dhugaan dubbatta ta'e ni manna yoo ni No mattu ta'e biraan abdii deema anarratti dubbate abdii tokko dhaggeeffadhu. Tokkeenis Mubaarikis dhaggeeffadhaa. yookaan nan bu'a yoo seerri mana Isiin kanaa Maaliin wal nan dhageessan? fudhatame yookaan gad nan akkuma Uummanni jarri kun maa dubbate rabbii na dhagaa. dhugaan oola. yookaan nan Abdii bu'a obsime yookaan nan obsime Abdii. Abdii No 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 yoo haqaan abdii. haqa Keessa rakkoon qabu. Maal abiyyi arrabsaan ooluu namni abiyyi abiyyi mataa isaatti walirra uffama Laa seeruma tokko isaati. dhiifama laa daqiiqaa lama ani isaayyuu Qoy daqiiqaa shan kaa jaa kennitanii abdii yoo maal daqiiqaa rabbiin tokko naa sodaadhu. kennite maal qaba? Okay bannaa Abdii laa yoo rabbiin isaa sodaadhu. daqiiqaa shan jaa kennite yoo ana daqiiqaa tokko kennite maal qaba? Ati wanta ati isatti dubbattu Abdii hin akkas jiru goonu. siin jedhe Waa'ee abdii. isaa Tobe otoo hin tobe. taane Tokko yeroo qoy tokko. Aliyyi Aleksii wajjin dubbadha Qoy tokko qoy qoy. Atiidis Aleksii Abdii wajjin dubbadha. abdii. Abdii yeroo tokko duwwaa na dhaggeeffadhu laa. Okay sin Maal dhaggeeffadha. jarana lafti ganaadha reefuu galgala. Nu nama gurguddaadha bari ijoollee miti. Hin haasoftaa hin dubbattaa gaafa namni waa si gaafatu waan gaafatamte duwwaa yoo dubbifte isa kaan koo kara dhuunfaa Gaafa keessanii inni mana yaada keessa irratti kaasu irratti deebiin deebiftu inni Koo qofti isa yaada sana barbaade deebii dhiyeeffatu yoo kan jettan ta'e loogii keessa jirtu. Abdii qoy mee lakki qoy loogii Abdii miti atis tasgabbaa'e gaafa qoy sii mee. kennamu dubbattaa jenneen dubbiidhaa Bakka jarjaraadha beektaa miira keessa Mubaarik Alex tokkummaa Mubaarik Alex nan ba'a. Inni dubbatu Akkaawuntiin birriin irra galuun allaqee daqqaqe mirkanaa'eera. Suuraa bichaas ta'e ganda dhalootaa jinni jaankaa nutti gata. Kun ragaa lammaffaa keenya. Ragaa tokkoffaan barbaada. Esi homaa tokko natti hin dhaga'amu maqaan sababa kanaatiin maqaan koo yoo ka'es namni yoo waan aan jedhes jetteetta miti eeyyamteetta. Waan qabu wanti kamiyyuu dhufuu danda'a. Seera Alex, ani nama akka keetiiti. Gaafadhee naan Isinitti meera. hin beeku jedhe. Waan hin beeku hin qabu. Isiis hin Bakka beeku. Kanaaf Akka nama haqaa eeggataa jirutti miutii qabadhu akka akka keessii baafna siinis. Isii qofaa miti kan haqa barbaadu mana kana uummata Oromoo kanarraa kan haqa barbaadaa jiru mulee qofaa miti isii qofaa miti uummanni isin barbaada. Obboleetti mee ragaadha waan jettu akkaawuntii irra birriin galuu si mirkaneesseera. Footoon nan fida Ayyee. sa'aatii barbaachisetti footoo abbaa akkaawuntii nan fida. An yoon birrii nyaadhe Aleksera galchuu nan danda'a inni rakkoo qabu. Footoon inni dhufaa gaafa salphatee jedhee gaafa awwaarradamee hattuu hattuu jennee footoo isaa olii gadi geessine abaluun narra galchisiisee jedha. Inni rakkoo qabaati. Inni carraa dhumaati. Carraan jalqaba mee sagalee isaa fidi barreeffama miti. Sagalee isaa Abdii naa baasi sagalee waraqaa kan keessii fixeeraa kan inni jedhee jechuudha. Birriin irra galuudha Sagalee nu baasa. isii kan inni jedhes sagaleen isaa Abdii bira jira. Naa baasi Abdii. Abdii bakka si waametti qofa owwaadha. Sagalee Sagalee nu isa kaan dhageessi. immoo Mubaarik na dhagaye Ayyee sagalee isa obboleetti kaan calluma immoo jedhi calluma jedhi calluma jedhi calluma jedhi. Calluma kaasi gaafadhe deebifte abdii ragaa sagalee isaa Okay nuti. mube mube amma akkam goona sagaleen karaa imootiif karaa miseenjeraa natti ergame an jawwaala lama hin qabu. Imoo natti ergite imoo. Messengeraan haa inaan jedhi. Lakkoofsa mee callu meedhati. Maal lakkoofsa kee La qabda? ilaaha illallah. WhatsAppii kee qaba? Abdi lakkoofsa WhatsAppii qabduuni lakkoofsa immoo keetii naa erginaa dawwali WhatsAppumaan bu'i. Dafi amma buufadha. Okay. Bu'i deebi. Okay, wallee Waa biraan deebi. haasofna. Akka barbaaddu callisaa dhaggeeffadha. Abbaan aangoo Alex Taayyee nun beektu malee abbaan haqa baasuu miidiyaa kanarraa yeroo jalqabaatti zafarasti taa'een cafa cafee kan yeroo taa'e misaayila koo as darbadhee biyya kanatti jechuudha. Hattuu mannee keessa kan fiisaa ture. An akka ta'e ni beeka Alex ni beeku. Istiraateejii keenya hin beeku Alex calluma baxabbata malee. Dhala kooti hundisi hundi jara dhala kooti. Sammoo nama tarraffama nama tarraffame jettanu anuu jira kan halkanii guyyaa raffamaa jiru. Maan namaa miti moo? Dirqama aangoo qabaachuu qaba. Lakkoofsa immoo keetti ergi. Dhiifama. Wannan sirra barbaadu warra gastii. Niwutii naa qabachuudha Alex. Dhiifama naa seen Alex. Daqiiqaa tokko itti naa kenna xumuree sir itti deebi'a. Niwutii qabachuudhaan nu gargaara. Warri jalaa immoo mee kooppi liinkii kana 5,000 godha. 5,000 sirra barbaada. 5,000 kooppi liinkii. Na 100,000 yoo gootan bakka namni raffamu iyyuu intinaa ilaa bultoo. 5,000 yoo gootan rakkoo maalii qaba? Okay, immoo Saudi Arabiyaa buusne. Anaan komentii barreesse moo nama biraati anaan? Hojiirra hin jira bar. Ana biyyuutuu dhufe iyyuu funyaan quba funyaan kaa dhugaan jiraannaan abiyyi dhumnaan. Okay. Dhugaan jiraannaa waan dhugaan Akkuma yoo deebite Maal addeebi'eera yookaan fuudhi yookaan manduraa callisi. Yoo deebite addeebi'eera jedhi. No, waa biraanaa isaa sirreessi. Waa biraati sirkaa fuudhaan jiru. Waa biraati. Ittiin deemate. Okay. Komentii fan deebi deebise. Ana Mubaarik Yasiin. Ani Ana Mubaarik Yasiin. Ila oo dubbii lammaate waan hin darbadhu hin qabu. Yoo dubbii lammaateera ta'e. Amma dubbii lammaatutti garuu ufan qusadha. Ijoollee meemee kooppi liinkii 12,000 naa kaa'ame. Kooppi liinkoon manni kun mana keeti. Nama meeqa dhufee na himate ana? Hawwii Shaafii, Saabit, Tafaddal. Ila amma Mubaarik haasa'utti bilbila kana keessa wanti dhabame hin jiru. Aleksitu keessa jira. Mubaarik Musammaatu keessa jira. Bilbila kana keessa jechuudha. Namni bilbila kana keessa dhabame tokkittiin hin jiru. Tokkittiin seenaa kamaaltu keessa jirti. Inni si hawaama. Waa'ee maqaa koo. Bilbila hattuu keessa maal godha? Matamee moo? Ee jechuu isaati gaa. Ashmurii isaa gurbaan natti. Maal ta'a silaa utuu himatamnee jiraanne እንደውም asirratti waan an kaffalu hin qabu walitti naa buusaa jedhee በዚህ ምክንያት naa darba silaa wallahi. በእናታችሁ kottaa himadhaa. Jechuun bilbilli kun atomaatikiidha. Bilbilli kun atomaatikiidha. Ofumaa waa qaba Alex. Dhuguma rabbiin sitti hima. Ofumaa waa qaba ani hin qabsiisu ofumaa qaba. Maal anuu dheengadda akka kanatti feemasii raggatuun immoo namatti tola beektaa dheengadda akka kanatti ammoo baarikii raggata jedhee ijoollee wayii Dubaayitti fidee akkasitti ijoollee dararaa nannaan ijoollee sanatti bilbiladhee daa'imni irratti naa kottaa jedheen gaa torinatii jalqabuudha. Achi ijoollee dhufte Kaleessa bakka jiraati yeroo jalli gadi ba'anii Mubaarak abbaa keenya lammaffaadha jedhee addannoo dhageessan namni soddomii beeku. Asirratti akeekkachiisa. Akeekkachiisa Alex duratti jirtu waa yaadadhee nan deema isiniif han kenna. Aleksis Mubaarik isa dhagaanu. Tokkoffaa dhimma muullee wal qabsiisee osoo hin taane waan isinitti himu. Nama kamittuu gaafa irratti maallaqa kennitu hiriyummaa kootiin akka ati kennitu hin barbaadu namni itti si beeksisee maallaqa kenni jedhe hin jiru. Lammaffaa gubboo Aleksiif ta'e fakkaattota Aleksii kennitu sin keessummeessu. Sin keessummeessu jechuudha. Nama gubboo kennitu sin keessummeessu biloo kof jedhaa si godhu. Namni si natti siqeera. Inni kun illee tarii 10,000. sirraa'uu danda'a. Mooyi Mubaarik. 10,000 hin galchuwan. Guyyaa laman immoo namarraa firii Mubee. caatii fudhadhee fide gaa itti beekan oomisa'u. Maa nama hin barannetti citii kee himuun kana barrakkoonsaa. Utuu nama namni barate si awwaala beektaa citii kee siif awwaala. Kun achiin baasiidhaan irratti kenne. Isii jaamsiseera beektaa birrii koo kanaa dabarsanii hin jiran. Sanii jechuudha. Maqaan kee Jamuudha? Kanaaf amma narraa kaasi, rabbiif jedhi. Rabbiif jedhi narraa kaasi jammu. Waadaan keenya akkasii maa jamulee. ወይኔ ብላቸው fakkuu sagal. Mulee, dhiifamaa wajjin, sagaleen kun guutummaan guutuutti kan keetiin jedhan. Waa tokko yaada uummataa, yaada jinnii, yaada jinnii. Maaf inni biraa si kaase? Lakkii bomulee koo, dhiifama naa godhi, wallaahi keeti. Gadheen du'a godhu. Alaa. Alaa. Qoy mee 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 qoy qoy. Alaa. Kaffala. Dameera Mubaarik dhaggeeffatu. Sirraa kaffala, maallaqa keeti. Sagaleen keeti. Maallaqaa fi miti. Maallaqaa fi No, miti. sagaleen ilaal waa walii gal. Maallaqaa fi miti. Maallaqaa fi Nan kaffala. Yoo kaffaluu ta'e nan kaffala malee sagaleen keeti. Sagaleen kan kootii miti, annan kaffalaanu. Nan kaffala. An nan kaffala malee sagaleen keeti, obboleessoo. No, an sirraan kaffala malee sagaleen ammaa keeti. Sirraan kaffala garuu an dhugaan jabsu. Dhugaan dabsu. Dhugaan dabsu. Sagaleen keeti oo maallaqa kan maallaqaan gaafadha malee sirraan kaffala. Qoy dhaggeeffadhu. Maallaqa natu sirraa kaffala. Oo kaffaluu ta'e malee sagalee waakkatiin keetuma sagaleen. Ay, hattu. Sagaleen keetu. Garuu maallaqa akkaataa maallaqaa immoo ganaa barraa yoo sirraa kaffaluu ta'e akka saayiba kiyyaatti natti fixxeetta waan ta'eef dabarsees. Maallaqicha akkaataa isaan Qoy, kan barraa isa baruuf deemaa jira. Isa baruuf deemaa jirra, isa baruuf deemaa jirra yaa. Mubaarik, adeemsa keetti fufii, sagaleen kan saatii ragaa jiru waan dabalataa waan fiddu fidi, Mubaarik. Sagaleen kan biraas jira. Ilaa waa tokko, ilaa waa tokko jira la. Ana caala dhaggeeffadha. Birrii inni amma kara karaa jiru yookiin immoo birrii amma jarri wal kara walii mataa jiran birrii bucuudha. Dhaggeeffadha. Maal 500,000, 400,000 dhuftee nuyi himattee naan ijoolleen akkas akka. Qoy, Abdii Dedoo natti ergaaraa messengeraan erge Abdii Dedoo. Yeroo ijoolleen dhuftee nu himattu, yeroo dhuftee ijoolleen Toofikiin buusaa, Abdii deebisaa. Darbi moderator, Toofikiin darbii, Abdii deebisee akka garuu afaan hin darbin. Bannaas Toofikiin na buusa. Okay, Mubaarikatti keessummeessee manni ni turkiin naan bulaan jiru. Nuun deemi, Mubaarik. Ishi, dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Rabbi dhugaa nu haa dubbisu. Obboleessa koo mulee, dhiifama naa godhi. Haga ijoollee Mubaarakumti hattuudha naan jedhamtan mudhii koo hidhadhee kunoo iluudha namni jalqaba gastiirra jiru. Shiira minaamin anaan hin jedhin, dhiifamaa wajjin, sin jaalladha, sin kabaja. Ati nama hattuu koo naaf hiissaa jiru. Si galee? Ani asirra taa'ee mucaadhaan afaan qabachiifnaan Mubaarakumti hattuudhaan jedhame hadha. Yeroo jalqabaati jechuudha. Mulee ayaa dargin dhaggeeffadhu. Kanaa jennaani yoo diqqa kana jaalalaatiin, ishi, yoo diqqa kana jaalalaatiin, dhaggeeffadhu qaba. Gaafan dhufee asirratti hatee qabame, mulee, amaanaa rabbi hundi keessan iyyuu ija kootti himaa yookiin immoo waan jiru natti himaa, deebi'aan dhaggeeffata. Sagaleen kun kan koo miti. Isatti jetteefi dhiifama guddaan irraa ta'e, wallaahi kabaja guddaan si qabaa. Silas balaan buusaa ture sababii keetii baxaxaan ture. Namni kun iyyuu kan dhufe iyya kootii natti fakkaata. Iyyee uuu jedhee nataa jaba uummanni. Mulee adalam jennaan mucaan ofan ajjeese jennaan sodaadhee, wallaahi barakiinaan dhugaa jettee naan lakki lakki giiftii koo.